Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harkafune kabajamtoota daawwattoota Ashaa Anda Kadirtu. Akkam jirtan nuti nagaa jirra galata Rabbi. Arra dachaanii dhufnee irraa kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaa guyyaarraanu dhiifamuma jenna gaa maaliif? Rakkoo keenya hidii garuu dhiifama garan baay'ise. Dhiifamni maaliif barbaachisa fakki beekta? Namni dhiifama namaan jedhu bara. Ani beekaa hundatti baattus nama beekatu dhiifama namaan jedhaa jedha. Akkasii. Dhugaa dhiifama gaafachuu waan Dhiifama gaafachuu waanuma gaariidha. Maaliif tokkoffaa maamiltoota keenya kana beekta odoo guyyaarraa wal agarre odoo guyyaarraa mootuu wajjin haasaa oolle baay'ee barbaadanii nullee hin jaalannaa isaan illee ni fedhan beektaare. Kanaaf kabajamtoota daawwattoota keenya hin beektan isin duraanillee yeroo shabakaan akka gaarii jiru maatii hundaa wajjin chaanaalii meeqan dhufnanii beektanii amma immoo chaanaalii Foozii illee qabannee chaanaalii Kadir Faamilii qabannee hunda keenya qabannee jechaanii bakka tokkotti ni dhufna kabajamtoota daawwattoota keenya baay'ee xiqqishoo amma sarraa jira jechuudha shabakaan illee bifuma shabakaatiin hafne isinirraa turre jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo hundaa yoo dhufne ilaala waan babbareedaa waan haaraa waan mana kiyya keessa osoo jiraate hay itti qalbii na bohaartuu fi soora qalbiiti jedhee namni marti itti gammadu hunda qabannee isin dhiyaanna jechuudha. Kanaaf ani har'a kabajamtoota daawwattoota keenya deebi'ee dhufuu kooti baay'een gammadee jira. Ashalleen salaama isiniin jettee waan jettu jettee ammaan immoo har'a meeshaa baay'ee gurguddaallee qabannee dhufuu baannu gama tokkoon salaama isiniin jechuuf dhufne ani salaamu isiniin jedheetiin yoo jedhe hin gaha Aishaan immoo meeshaalee obboleettii teenna Ikraam isinitti agarsiifti Ikraam haadha ofii fi maatii isaanii sarpiraayiz goote jechuudha. Meeshaan isin agartan kun asii Baalee deemaa jechuudha. Baaleen deemaa ijoollee warroonni Baaleen akka isin ergaman barbaadanillee mootu dhuftanii ammas ajajachuu dandeettanii. Ijoolleen gariin ajajatanii illee hin jirtanii warroonni gariin ajajatan sun illee bakka tokkotti isin geeffama jechuudha. Isin simannaa isiniin jechuu barbaadeeti asumaan lakkoofsa bilbilaa kennaa 77 66 50 jechuudhaan inni biraa immoo 989 983 48 27 Kadir jettanii bilbiluun dandeessan jechuudha. Kana fakkaataa kabajamtoota daawwattoota keenya ammaan ani hangana yoo isiniin jedhe hin gayaa nu jiraadhaan waliin tura isin jaalanna. Bye bye. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kallattii maal entanaa hojii tura. Aishaa hojii tura. Ayyee daawwattoota keenya Kadir gara kaameraamaanii deemee jira meeshaa xiqqaadhaa garuu immoo meeshaa obboleettiin teenna haadha fi sarpiraayiz gootedha. Inshaallah kallattii waan isin agarsiisaa gatii isaan isin himanaa hojii tura. Hayyee daawwattoota keenya kallattii waan Kadir isin agarsiisu eegalee jira ani mootuyyee galmee qabadheetiin meeshaa obboleettii teenna isinitti himaa meeshaan obboleettii teenna faraasha nuti ammoo kana haala bitanii fakkatti haafnu malee isiin haadha ofiiti bakka bal'istee bittee jechuudha. Kanaafitti faraasha 4 bittee fi tiraasii 12 bittee jechuudha. Haala kanaan kun bareechinee miiqirciidhaan hojjechiifnee fi qopheessinee irra isiniin jedha daawwattoota keenya firaashni 4 tiraasii 12 wajjin uffata isaa guutuu wajjin akkuma argitan kanatti qarshii 19,800 bitama. Isiniin jedha daawwattoota keenya warra xalabachuu barbaadanillee xalabadha isiniin jedha bitadha isiniin jechuu barbaada. Kallattii maaniin gabaraatti gisee tanuu rakkabootii abbaa gadaa qabdi obboleettiin teenya rakkabootii abbaa gadaa bareeda namoonni jaalatu kana jechuudha. Kun sufraa isaatu jira. Akkuma argitan kana sufraa isaa irratti meeshaan hedduu dardarame siinni isaa 12tu jira deemuudha meeshaan kun waan ta'eef shigii isaan hiine 12 of keessaa qaba siinni kuni saarvisii qaba kun asirraa saarvisii isaallee shigii keessa hin baafne kuno saarvisii qaba kameraan mootummaa qaba isintu fakkaata isaan itti aarsatan qaba kuno kan mootii jabanaa irra kaawwatan qaba. Fermello qaba kun dhaame fermello jechuun isii mandayyaa xiqqoo kana qaba ixaan adda addaa deebi'ee mootii kasala xiqqoo itti guutanii mandayyaa jabanaa irra kaa'uuf fayyaddi isii kana qaba isiniin jedha daawwattoota keenya kuma 3 fi tokko miidhamanii beektanii kanatti maaliin kan itti isin dabarsaa isin jedha daawwattoota keenya kan itti isin dabarsu jookii warqaammaa qabdi jookii warqaammaa akkana bareedu kana qabdu kana quleetii jedha baay'ee bareeddi maashaallaadha. Warqaammaa jechuudha. Gooti warqaammaa qabdi kana fakkaata. Kan itti aanu mootiyyuu isaanii
saani peermuuzii habbaa sadii qabdee buleen tenna kunoo saani peermuuzii haadha biitiif ramadaan amma nyaanni qophaa'eetiin ingizee lulluqqi osoo hin gahin dura qophaa'e haala kanaan daraddaratanii jechuudha. Saalonii fiitti qopheeffatanii haga lulluqqi hin geettu akka eeggataniif haadha fiiti saani peermuuzii habbaa sadii bittee fi jirti ani nyaata ayinat sadii ol hojjetamu biyya kennatti gahaadha jechuudha. Isiniin jedha daawwattoota kennaa qarshii 2,300 hin bitamti isaaniin tuni maandajaa kaarabaa jira maandajaa kaarabaa laalamee amma Ramadan dhufee jira buna dhaabuudhaaf gara deemuun kasala qabsiisuun nama dabbara waan ta'eef kallattii maaliin haati kenna haati Ikraam jechuudha. Kana soofeetti kana gara mabraatitti wal qabsiisanii jechuudha. Mabraatitti saqqaatanii akkuma buna darbachuu danda'an maaliif kallattiiwwan kana mabraatitti wal qabannaan kun sirriitti akaayaa sirriitti dabsa jechuudha buna jechuudha. Wanta xiqqoo wanta osoo barbaade yoo jiraate ofiif jechuudha. Haadha biyyaa kanaan gammachiiftee Ramadaan faabittiin akka itti jedhamu goota irtee obboleettiin teenna rabbi sirraa haa jaalatu jennaani obboleettiin Ikraam kabiraa mootiyyuu minxaafii guddaa jedhaaf minxaafii guddaa bittaadhaa fi minxaafiin guddaan kuni qarshii 3,800 bitama baay'ee bal'aa fi bareedaa akka ta'e jechuudha. Kalarii baay'ee bal'aa kalarii baay'ee bareedduudha. Akka barbaadan salaatu fi akka barbaadan kana jalaa iyyuu osoo afamee baay'ee bareecha hangaruu meeshaa kana daraddaraa waan ta'eef afuun barbaanne kallattiiwwan mana haadhesii keessatti afamu jedhanii afuu baadhee kuna kana fakkaata minxaafiin kuni baay'ee bareedaa fi guddaa akka ta'edha isin jedha daawwattoota keenya. Osoo dibeessa saalonii tana keessa irratti faabittiin godhee bareechaa jechuudha. Kana fakkaata walumaa galatti Ikraam haadha fiitii bitte jechuudha. Dachaasee seera bishageetiin ergaa hiikisee deemu. Ammaan immoo tokko itti aanu timira kaartoonii 2 qabdi obboleettiin teenna timira kaartoonii 2 warra bichaa osoo ta'an ollaallee ka ga'u jechuudha. Haala kanaan timira kaartoonii 2 bittee warra isii dhiyeessaa jirti. Timirri kun qarshii 2,500 gurgurama. Timira orijinaala kan sukkaara hunda adda addaa ittiin makamee qulqulluudha jechuudha. Warra ofii ollaa ofii nama feete lulluqachiisuu dandeettee obboleettiin teenna Ikraam share like subscribe jechuudha. Nu jajjabeessuun irraanfatina warri viidiyoo kana jaalattan hundi keessan guddina itti ilaalu share godhaa fi Ramadaana hin seenuuf ka'e malee hin baane amma isin seensaratti kan bitte isin immoo iidarratti jechuudha. Haala kanaan hodhisiiftanii haala kanaan minxaafii bittanii rakabootii bittanii warra keessan sarpiraayiz gochuu dandeettan iidarratti isin jedha daawwattoota keenya. Warri bituu barbaadan lakkoofsa bira keenya durallee isinitti himee ammallee mootu 9,77 66 jechuudha. Imo WhatsApp Telegiraamiidhaan nu argachuu dandeettan isin jedha daawwattoota keenya. Kana miti asbeesa adda addaa timira bichaa osoo hin taane waan hundatu jira. Zayitiin jira, sukkaarri jira, bunni jira, niidoon jira. Waan hundaayyuu Ramadaanni isin seeni malee keessatti illee waa hedduu barbaachisaa. Kana warra keessan geessuu yoo barbaadan isinin keessan isinin jedha daawwattoota keenya haga ammaa nuti ta'in daawwachuu keessanii guddaa isin galateeffadha. Haga viidiyoo biraa qabadhee wanti deebinutti nagaa nu tura fayyaa nu ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.